والصلاة والسلام على رسوله وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه وبعد. إخوة الإيمان، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المؤمنون، خطبتنا اليوم: من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Khutbaan keenya ka guyyaa har'aan tanaa: namni waan tokko Rabbiif jecha dhiise, namni waan tokko Khaaliqa isaatiif jecha, osuma lubbuun isaa feetuu, osuma waan san godhuu sunuma dandahu, osuma haallinis isaa mijjataadha, Rabbumaaf jecha namni waan takka dhiise, عوضه الله خيرا منه, Rabbiin waan san caaltu bakka buusaaf. Nuti biyya irraan tana keessa jirru kun, bakki irraan tana nuti keessa jirru tun, biyya waa hundaan guutamte, biyya munkaraata hedduun guutamte. Yaa dargaggeessa keenya, yaa hawaasa keenya, environmentiin haalli isin keessa jirtan haala garayyuun xaxamaadha, haala garayyuun wal qabataadha. Waa hedduu jira. Dur as ollaa keenya haalli saahibni keenyatti jiru, haalli ollaan keenyatti jiru, haalli kun hundinuu haala jiruu fi jireenya islaaminaadha, haala jiruu fi jireenya hawaasummaadha tan Rabbiin jaalatu nu mijjeessituu miti duba. Kanaaf hawaasni keenya waa hedduu yoo Rabbiif jecha dhiisaan deemne, waa hedduu yoo Rabbii isaatii hojii ol qabsiifachaa hin deemne, ni miidhama dur. Nabiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه gurbaa tokko dhufanii, yooni fi waan tokko Rabbiif jecha dhiiste, Rabbiin waan san caaltu bakka isinii buusa jedha. Nabiyyiin keenya صلوات ربي وسلامه عليه biyya Makka jaamtu tana yeroo dhiisee biraa deemu, yeroo kuffaarri Qureeshiidhaatti hammaatan, yeroo haalli jiruu fi jireenyaa hokkee isa qabe, biyya san keessa jiraachuu dadhaban, ka'anii gooroo Makka cinaa takka irratti ichi bahanii guyyaa biraa deemuu deeman. "Yaa Makkaa, an hedduun si jaalladha, lubbuu tiyya tanarraan si jaalladha. ولولا أخرجوني, osoo na baasuu baatanii, yaa Makkaa, waa si biraan deemu. Qilleensa keetuun natti tola, bishaan keetuun natti tola, waa hunda keetuun natti tola, si dhiisee si biraan deemu jedha. Garuu yoo Rabbi sinna deebise, sumatti hin deeba. Yaa Makkaa tiyya, nagaa," jaanii biraa kutan. Biyya akkasiisan biraa deemanii Rabbiin Madiinaa bakka buusaniif. Hoggaa dhaqan, nabiyyiin صلوات ربي وسلامه عليه, qilleensi sii mijjataa miti, wanni hundi isii mijjataa miti. "اللهم حبب إلينا المدينة كما حببت إلينا المكة," أو كما قال النبي صلوات ربي وسلامه عليه. Akkuma Makka nu jaalachiifte, akkuma qalbii teenya keessa Makkaan jirtu, yaa Rabbi, Madiinaas qalbii teenya keessa nu jaalachiisi. Nabiin صلوات ربي وسلامه عليه, Rabbiin jaalala Madiinaa qalbii isaanii keessatti uumee fi bakka buuseef duuba. Obboleeyyan, rakkoo fi rakkisaan waa hedduu jira. Wanni gamaa gamana si xuuxu waa hedduutu jira. Wanni si harkisu, attract si godhu, waa hedduutu jira. Waa hedduu Rabbiif jecha akka dhiisaa jirtu nin beeka. Rabbiif jecha dhiisaa deemuun kee waa hedduu akka bakka si buusaa jirus, akka ol si fuudhaa jirus, akka darajaa si godhaa jirus, akka kabajaa si godhaa jirus, akka sadarkaa bareedduu irraa si gahaa jirus beekutu sirra jiraata. Akki dheengaddatti jirtanii fi akki irratti jirtan addadu. Haalli niin ganda keessan keessa deddeemee ilaale addadu. Rabbi waa hedduudhaan ni'imaa hedduu isin irratti arjoomedu. Kabajaa hedduu isinitti godhedu. Obboleeyyan, gurbaa tokkootu warra salafaatirraa Makkaa tana keessa jiraata. Hedduu harka qalleeyyiidha. Dur Suudiin akka amma jirtu kanaa miti, miskiina. Warra harka qalleeyyiirraa. Haati manaa wanni Namni haati manaa ergite maarree hin sodaatu jetti uummanni kee. Uma fedhee hin sodaatu. Haati manaa jechi haati manaa namaan jettu sammuu tana keessa nama assaradu. Haati manaa aaqilli abbaa manaa isii ilaalaa waa jettiin du. Kiisha isaa ilaalaa waa jettiin du. Yookaan ni miidhama du. Haati manaa yaa abbaa manaa arra beeloynee jirra. Wanni nyaatu takka mana kana keessa hin jirtu. Ijoolleenis nu jalatti iyyite. Mee akkatti hin taa'inii ka'ii gabbayi. Alharakatu baraka. Deemnee yoo sossoone waanuma arkannaa mee gabbahi jette. Ka'eeti makkaa tana keessa gabbee. Deddeemee waa dhabnaan kaabaa jala dhaqee xiqqo sunnaa sirra buufatee hoggaa achirraa as garagalu yaa rabbi naa kan gaawwamaan jaartii ittiin galullee taatu jee osoo kadhatu kiisha tokko lafa arke. Kiisha kana laxxa lafaa godhee deemeen fiigaa haadha manaa dhaqee hoggaa wajji banan maal qabdi diinaara maallaqa diinaara jechuun yookaahu miiliyoona takka waan ta'u qabdi. Birrii miiliyoona takka waan ta'u kiisha kana keessa jira. Gammade inni haati mana akkanuma laaltee fuula guurtee nama rabbi sodaatuunsa. Yaa boo bakki amma jirru tun makka guutuun lafaa fuudhan makkatti hin ta'u deem abbaatti barbaadi beelaan haa dhumnu malee jetteen. Deem deem abbaatti barbaadi jette. Namtichi ajaa'ibsiifatee dhuga baanta jee ka'ee deemeetti barbaade. Hoggaa makka dhaqu kaabaa jala dhaqu namni maallaqa tokko agartan maallaqa anna jalaa badee jaa tokko. Yaa Rabbi si magan mashaqqa. Xiqqoo dhaabbatee dhiiroo ittiin kannaa jee qalbii isaa keessa gayyaadee aboona bira jira maallaqni kee jee. Kunoo hoodho jeetti kanna jechuudha. Gizeetti kan ni ajaa'ibsiifate namtichi. Maallaqa miliyoona takka ta'u akkamiin akka nuu dandeesse jee gaafate. Aboo biyya tanatti hin danda'amtu haqa fudhadhu waan keetii jeen. Ha beeltitti jirtu ha huccuu isaa cicciramtu miliyoona lafa harkatee ofirraa deebise. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran min. Fuudhee deemee namtichi aboo ati badhaasa qabdaa hojjeen. Fuudhee bootaa takka geessee kiisha tokko itti gabbaase guddaa habira. Kun meeqa qaba? 9 miliyoona qaba kiishni. Aboo waliin 10 miliyoona gurbaa tokko kara biyya Basraa kana deemii makka geessi 1000 dirree irra darbi ani 1 miliyoona dirree irra darbi. Yooni fi namni waan san deebisu jiraate badhaasa kanniif naan jee namaatu sadaqate wanni tuni kannaadha. Kannaa badhaasa keetiiti 9 miliyoona kanaa sitti hidhaadhu 10 miliyoona godhadhu galadhu jedhu. Fuudhee 10 miliyoona godhee haadha manaatti hin dhaqe. Haati manaa hoggaa agartu maali jettee gaafannaan barreeffu ati deebisinaan jennaan rabbiin badhaasa sagalitti nu ida'eehi. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran minhu. Namni rabbiif jecha waan takka dhiise rabbiin waan san caaltu bakka sii buusa. Dargaggoota keenya warri mana farshoo siyaamu hedduun akka jiru ni beeyna. Warri gandan taane siyaamu hedduun akka jiru ni beeyna. Namni ati wajji ooltu wajji dalaydu bakka hin taane akka ati taate ni beeyna. Gaalli bakka oole fakkaata jettee rabbii keetii wajjiin waan wal si dhabsiisu dalaydee hongoo fi khasaaraa akkanarraa mudanneen si dhaammachuu faradu. Yaa dargaggoota keenya har'a bakki jirru tun magaalaa Finfinnee Shaggar sabbataa jirratu. Rabbiin ganda Somaalee san keessa ganda geenda keessan hin tahin afaan hin taane hundaan isin arrabsu xiqqaattan san keessa biyya teessanitti ol isin baase. Wahuma yerooti malee boru isin abbaa biyya tanaa guutuudha dur. Irruu osoo hin tahin guutuudha dur. Arraa kunoo qe'een teessan dukkaana qofa. Waa hedduu rabbi isin kabajee jira. Waa hedduu dalagataa jirtan bakki tun bakka bareeddu rabbi isin fide dur. Irraa gammaduu jiraattan duba. Arrallee qaqallina arraa ilaalinaa dur. Akka arraa ilaaltee akka hin taane na duraan tahin. Gaalli bakka oole fakkaatan ja'in gaalli keenya bakka oole hin fakkaatu ni fakkeessa malee. Hawaasa kana hawaasa keenya ka waan hin taane keessa gale kana akka sirreessitaniif rabbi isin fide duba. Hawaasa keenya ka miidhame akka bilisoomsitaniif rabbi isin fide biyya tana duba. Tanaaf Tana naa beekaa. Rabbii mana xaasaa akka nama gubuu kana keessatti isin salaachisaa. Masjiida fooqii isin gubba ijaaruu jiru kanan argitanii boo. Kana laala waa hedduu Rabbiif jecha dhiisaa isinin jechuun fadhatu. Gandi maybe bakki dhuftan tun bakkuma namni dubartii hundaa hojii akka fedhu ta'u taayaa dargaggoota keenya. Bakka kuma fedhan ta'uu numaatii miti. Hayi teknooloojiidha. Hayi waa yerooti. Ammayyummaadha. Namni kuma harka deemuun maa kophaa deddeemta. Siin jechuun ni mala dur. Aboo waan qabdu ati siin jechuun ni mala. Namni Islaama akka itti qabaatu san qofa qabatu. Kana isiniin jechuun faradu. Aquulu qawlii haadhaa astaghfirullah. الحمد لله حمدا يليق بجلاله، والصلاة والسلام على رسوله وآله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لقائه، وبعد. Dargaggoota keenya، dargaggoonni biyya tanatti if bartan، ha biyya tana keessa dardaraa jirtan, ijoolleen lafaa ol kaatu, hawaasni keenya, nuti hawaasni keenya hawaasa eenyummaa isaarra cichutu, hawaasa durirraa amantiin tun waan kiyya jee akka qaama isaa beekutu. Ummanni keenya Qur'aana Rabbii jechuun, hadiisa Rasuulaa jechuun kan nama biraatittuu takkaa dhageenyaan beeyne duba nuti. Keenya jechuun ka beeku duba ummanni keenya. Mucaa tokko ganda keenya ka'ee, baadiyyaa hamtuudha gandi keenya, baadiyyaa keessaa ka'ee Somaaliyaa tana dhaqe, biyya alaa tanaan deema jee. Akkuma Somaalee gara Magdashoo kana gabbu'eeni nam tokkolleen ka afaan itti dubbatu dhabe. Gaman as deema wariyaa jaan afaan biraasa. Gaman as deema waan biraasa. Inni takka afaan dhageen beeku. Ajaa'ibsiifateeti isa biyya tana namnummaan tokko afaan keenya hin beeku hin jiru jee, nyaata gizee gaafatu nyaata naa kannaa jee, gizee dhugaatii gaafatu ashaaraan gaafachuu eegale. Boodarra dadhabeet azaana dhagahee, hay sababa bakka namni keenya jiru jira jehee ka'ee masgida dhaqe. Hoggaa masgida dhaqu mucaa tokkootutu makasuu masgidaa jala taa'ee Quraana qara. Isaa Quraana qara'u itti goree laale. Gammadee feegee isaa Quraana qara'u jiru harka itti marame. Saba sumaati jirtuutiin afaan kana akka dheebodhee rakkadhaaboo jennaan, kunis wariyaa waan mahe maal feeta jennaaniin, hay Quraana afaan keenyaan qaraata. Gizee dubbattummaa afaanuma san dubbattaatiis jeen jechuudha. Hatta uummanni keenya hanga Quraanni kun kiyya je'ee afaan isaa takka fudhatutti cila haddii kanaati nuti. Eenyu nuti yoo jettan jechuudha. Kanaaf waa hedduu dargaggoota keenya Rabbiif jecha waa hedduu dhiisa. Rabbiin waa hedduu bakka isinii buusaaf. Rabbiin darajaa teessan ol guddisaa. Bakka isin takkaan gahiniin isin ga'a. Biyya Masrii tana keessatti guyyaa tokko gurbaa akkaan bareedu, haa manni isaatis akkaan bareedu, abbaa qabeenyaa tokko biratti kumaaf xarsiisaa ol seenanitti, ijoolleen isaa ijoollee adaadii faranjii fa fakkaattu harkan. Aboo, mootichi du'aa'iif yaamame kun, eessuma harkatte ijoollee kana fakkaattu? Ati gizee ilaaltu kanaa miti, ati nama gara magaalaatti dhiyaatta, ijoolleen hedduu adaadiidha, maali jennaaniin, tana duuba taarikaa jira. Guyyaa tokko biyya Falasxiiniin ture, Israa'el tana keessaan ture jedha. Wayita kana osoon Israa'el keessa jiraadhu suuqiin qaba ture jedha. Intalti takka waan irraa bituudhaaf ayyu guddoo isii takka wajjin nama guddaa wajjin dhufte jedha. Uummanni uummatuma boca lakka harkee jiraatu. Mucaan mucaa musliimaati. Hoggaa dhuftu intalti isaa baala qalbii na fuute. Dullattuma hojii deemtu tanaan inni intala tanarraa qabame kam ta'a, kamiin ta'a jee gaafadhe jedhe. Halkan hirriiba dhabe jedhe. Boodarra dullattii gaafannaan, bar jaartii ajajaa waraanaa abaluu abaluuti taati kana jettuun tunnaan jedhe. Tana yoo harkachuu feete maallaqni wanni hin finne hin jiru, diinaara 100 faa'u qarshii miiliyoona 2-3 akkana fidadhuu hojjatte. Yoo kana naa kannite isii siif hin fida. Dukkaanuma kee kanatti siif fidaa hojjannaan, abootti yaadeetiin miiliyoona 2n san walitti qabadde jedhe. Hoggaan walitti qabadhu yaamee naa fiddee mana keessa hoggaan ol naqadhee hulaa gad cufadhe. Sa'aniin kun mucaa muslimaati. Intala mushrika. Kaafira najisa istanjaa'uun goone tan akkana guddisee akkamittiin wajji rafa iimaanni keessa jira duuba mucaa. Didee iimaanni isa keessa jiru. Maallaqa dila kana kafalee aboo an tanaa wajji ish jetteetuma kanuma diddee lubbuun isaa mucaa. Aboo aniin kun ifiin irraanfadhe jechumaatti dhagaya. Deem jeere. Intalti maallaqa dila kana baaftee wadantaa kee jettee kaatee biraa kutte. Amma guyyaa kaan ammaa suuqii irraa waa naa bituuf na dhufan jedhe. Sa'aniin kun Abaabakriin ibseemu, Umariin ibseemu, akka ummatti hin dhiise intala tana. Ammaas lubbuun isaa rakkiste. Intala gizee laalu lafa laaluu dadhabe. Hirriibni isa cite. Firra ammaas dullattuma saniin mari'ate. Amma faa 5 miliyoona fiddu malee hin ta'u jette. Akkasii ee. Itti laffa'ee itti laffa'eetiin jee 5 miliyoona san walitti qabadhe jee. Amata meeqa taa'e? 5 miliyoona san kanneetii fi dullattiidhaaf naa fidi jeeni jemmas. Dullattiin naaf fidde jee. Hoggumaan ulaa cufadhe namtittii ijaan arke rabbi waan biraatti fakkeesse ma. Saboo aniin kun muslima. Maqaa muslimaa kana qabadhe Isliminnaallee maqaa balleeyse, warra keenyallee maqaa balleeyse, rabbiin arku saniin maaliin jedha ish dhiifama naa godhe obbole ka'ii deem jeetumaan firraa deem jedhe. Guyyaa sadaffaa 10 miliyoona fiddu malee naan jette jemmaas akkasuma na deebite jedhu. Sa'an Umariin ibseema, Abaabakriin ibseema, Annabi Muhammadiin ibseema, eenyuun ibsee inni intala tana dhiise. Aboo gizuma isiin ol seente har'aas gizeen 10 miliyoona kan gizuma ol seente imaanni kiyya na deebi'ee jemmaas akkasuma. Niin ari'ee jee taraa sadaffaatis. Boodarra warri muslima taatan nurraa bahaa jechuu ajaja nu baasanii ka'ee firraa biyya tiyya Masri galee jedhan. Gaafa kaan ghazwatul Hixxiin lola guddaa biyya sani gaggeeffame kan Salahaaddiin Alayyuubii faan cabsan cabinsa san irra cabanii warri Masrii kun mootonni bakka sanii Salahaaddiin Alayyuubii faan booji'anii namni hundi warra isaanii kana warra Israa'el jiru kana booji'anii gabroonni dhufe amata hedduu booda. Har'a inni daldala adda addaa kaampaaniilee adda addaa biyya tana banatee biyya Masrii tana keessa jiraata. Gabroota badhaasa waaniin an dalageef jecha mootiin biyya teenya badhaasa je'ee gabroota tokko naa fide jee. Gabroota kana gizeen akka laalu hin jaalanne jee riyaala kudhan kudhaniin gurguran hin jaalanne jedhan. Deemii gabroota hafeetu keessaa filadhu addaraasha akkasii walitti qabeetiin jiraa deem filadhu jeen na erge jee. Maallaqa qarshii 10 fudhadheetiin qarshii 10 hin fudhatan. Gabra fudhachuu feete. Gizeen dhaqu akkumaan akkana addaraasha ol seenetti saahibtittiin xiyyaas booji'amtee dhufti kun osuma keessatti hin arke jedhe. Aboo hubleetumaan riyaala kurnan kiyya kafalee fudhadhee deemeen jedhe. Mana galcheetiin huccuu irraa jijjiiree yaa abalu nani beeytaa jee gaafadha jedhe. Sin beeyne naan jette jedhe. Ambar saahiba kee ka gaafa sanii abbaa dukkaanaa sanii hin jeeni jedhe. Haraamiin guyyaa meeqa akkasi si dhiifnaan rabbiin halaaliin sinaa fideen jeeni. Fuudhee nikaa godhatee achuma dubbii tana laaltee namtittiin wallaahi isliminnaan dhugumaan dhuga ati rabbiif jecha na dhiisuu keessan beekeetiin jira ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah jettee amante. Asumatti bilisoomsee fuudhe du. Ilmaan babbareedaa addunyaan hundirra ajaa'ibdu irraa arkate du. Man taraka shay'an lillah awwadahu Allahu khayran min rabbiif jecha hoggaa waan takka dhiifte isuma san karaa halaaliin sii fiduun ni mala yookaan waan san caalu bakka sii buusan. Irri hedduun fatanaa hofne irri hedduun salphanne wanni itti xiqqaanne waa hedduu jira jira duuba. Dargaggoota keenya kottaa rabbii keenya haa qaban waa hunda rabbiif jecha haa dhiif badhaasa inni nuu fidu rabbi biraa haa eeggannu. Hundarra kasee ajaa'ibu. Maallaqa gara 20 miliyoona ta'u ka sababas micoo sanii baase. Hoggaa wal fuunee dhageesse haatii isii biyya sanirraa hadiyyaa waan kee hunda jettee huccuu isiiti bishaan xaa isii ergitee gizee dhufu maallaqni an guyyaa san baase hundi kiisha jalqabaa gizee bannu miiliyoonni tokkichaan kiisha kaan gizee bannu 5 miliyoonni kiisha kaan gizee bannu 10 miliyoonni maallaqa san hunda rabbi naa deebise jedhu. Subhaanallah. أيها الإخوة rabbiif jecha waan tokko dhiisuu aadaa haa godhan. Rabbiif jecha waan takka godhuu aadaa haa godhan. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya lillaahi rabbil aalamiin. Ani jiruun tiyya, qalmiti tiyya. Wanni kiyya hundi Rabbiif je'ime. Waan Rabbi jaalachiisu irratti xiyyeeffadhu siin jechuun farada. Wallaahi Rabbiin ol si fuudha. Abbaa fedhe irra si caalchisa. Abbaa magaalaa tanaa si taasisa. Al-ardu lillaahi yarithuhaa man yashaa. Dachiin ta Rabbiiti abbaa fedhe dhaalchisa. Wanni si jabaate hundi takkallee sitti hin jabaattu. Rabbi kadhattu Rabbi irraa ni arkatta. Waa hedduu arkatta. Ati Rabbiif ta'e Rabbiin siif taasiin jechuun fara. أيها المؤمنون الله سبحانه وتعالى أمركم أن تصلوا وتسلموا على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم حيث قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نسألك عيش السعداء اللهم إنا نسألك عيش السعداء اللهم اهد شبابنا اللهم اهد شبابنا اللهم اهد نساءنا اللهم اهد شيوخنا اللهم اهدنا إلى صراط مستقيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أقم الصلاة.